Jechuun akka nama waan guddaa godheetitti. Innaa sun galataa miti. Ati bar laal, harka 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 harka, yaani harka nama nyaate, saree saree barati saree. Sunoonuu ka saree, dhiisi dhiisi, lakki ka. Qibaatiin birrii dirhaama takkaa miti, dirhaamuma takka illee kan sitti baasee miti. Argite sanuu. Kana qibaatii kanaa bitte, kanaa bitte, kunoo dhumee jira. Maal haadhatii an sin deemne haadhatii miti. Sanuu gizee mana hidhaa jirtan birrii wayii naa ergitti. Sanirra baaliyyoo sanuu oduu naan ergi, maqaa na balleessaa turu. Ati kanaa galatoomi, sanuu naa ergite. Qibaatii moo qibaatiiwwan ka fuulatti haxaatu sun daalachatte. Aboo dhiisi, kana bulluqaati naa bitte, wallahi an. Vaaziliinii, vaaziliinii firee jaha naan hin jenne. No, no. Dakanallee dibadha naan hin jenne haga lubaatti. Anka irraa waa takka irraan dibanne habiibti, guutuu jira Ramadaana keessa kaati naa bitte jechuudha. Akka waan waan guddaa naa gooteetitti leenca dhaqee kennee saree naa kennite. Gaaf na dhukkube jedhee asirratti muudii qabadhe sanuun akka saree san naa kennite leenca. Mataan keetuu gizee sana akkana hin jiru, mataa kee cinii qaba ture. Kunoo ammasii guddateera, istushaarallee hin bitanne mataa kanatti. Ee baatee. Haaduu baatee mataa wal qabatee dread ta'ee jechuudha. Bomaarleen taane ati hono yoona yoona gizee bomaarlee alhona mee ፀጉርሽ. Galatoom, waan naa ergiteef galatoomi, amma naan dalagaa qaba. Jaaruudiin hin fakkaatu mataan kun gizee ani qibaatii kiyya tokkana sii godhe. Amma naan duraan rakkadheetii miikasi kadhe habiibti, amma dalagataara akka nama qabeenya bakka anumaan mirra'an je'in jechuudha. Akkuma baadiyyoo tokko anumaan beeka, anaan rakkoo keessaa baase minaamin jimbirri. Naa deebisiyyuu, bakka gaabbe naa deebisiyyuu waan sii kenne san. Walumaa galatti yoo herregatte birriin ta'e riyaala meeqa taati? Walumaa gala herregatte. Deebisi, naa das na jedha. Galata hin qabdu, galata biisi. Beeku nallee beektu, galatoomi, yeroo rakkoo na dhaqqabdu taasisiin dagadhu, garuu akka nama wanni waan guddaa nama godhe asumaa achi deemaa nama hin Ijji tee sadan haa baddu. Ijji tee sadan haa baddu. Sadadaan san kaleessa galgala haasee bulee dammoo keessaan sii dawwala badamaa gaajittii maagaa. Dassi haa jedhu keessuma. Kanaafuu amma dalagaa qabaa biifti, funyaanii sidhaa siin jee bargisee mana hidhaatii boosan birrii meeqa naa ergite? Waan dagadhe seetamu anka nama kuma kuma meeqaa Dubaay naa ergeetitti hin herregin. Anchi gize mataan kee kun gizee ani si wajji wal gaafa hayaat ati na viidiyoo na dawwaltu kun mataan dread tahee, mataan kee mataa jaaludiin fakkaatu. Mana hidhaa ture reesan hin filan. Guyyaa takka bultee baate. Guyyama san keessatti beelli kun si ajjeese, eegasi mana nyaatatti kun mana hidhaatitti fuulii nyaadhe jettee shinti beetii gizee sadi marraa sadi marraa afur otoo viidiyoo ani naasawwanni jirtu Oromootti hima. No, no, እዚህ ጋር ወደ ሰጠው leen hin barbaachisu naa gootee. This is reality. Waan goote eega goote ani humnuu himan himu. Naa gootee, naa goote akka Mana hidhaa ta'etti, mana hidhaa guyyaa 2 bultee fuulii nyaadhe naan jettee viidiyoo dabaltee shinti beetii gizee meeqa deddeebite TikTok viidiyoo matoo haasofnu. Amma waan biraa waree dhiisi, wanna darbee istirii darbee jechuun akka nama tokkoo si himadhe walii goonee, waan biraa waree dhiisiitiin jechuudha. Galatan beektuudha garaan kee. Aboo galata kee mukaan dhayi habiibti, galata galatoomi siin jee gizee nama moo sadi post si godhe bar suuraa kee fayyadamee. Yoom galatoomi naan jette akka gangalattee du'anii naa gootu barbaadeetu. Guyyaa maraa live irratti illee bahee Faaxumaan qibaatii naa bitte, yoo mana hidhaa bahee sarriyaan eebbishan naa ergite, gizee maraa akkas jedhee haa himu waan ati naa goote, vaaziliinii naa xalabde. Dirqama hayaat kun bar laal, hiriyyummaatti beekta, I love you sani. Ati galata biisii maagaa magaajaa waan taateef malee sun I love you. Okay, galata. I love you kee dhoqqee jiru. I love you kee homaa nan fayyadu. Ijji tee sadan haa baddu, sadan kale niyyaan tee tolte sun sadan Ramadaanan beektaa mi? Ramadaana dhuftu, Ramadaana jedha, Ramadaana jedha kana. Nama 300 nama gadhiiste manna arrabsuu fi asitti waan naa goote ammoo dalagataa reechu gaafa jiini geette na gaafadhu. Kafal hayaat kafal inni das ይለኛል. Oromoon kun haa galateeffatu. Eega galanni kiyya akkanatti dhakaan mara xeente maannontini ta'e naa deebisi, das ይለኛል. Ani hin fayyadamu yookiin ijoollee rakkateef kennu. Ka 500 sana tadhiisi, ka 500 sana. Kireemiin fuulaa ka fuula ittiin dhiqattu ka dibattu. Aboo kireemii kee, ani kireemiin dibadhu habiibti, muguriin akka keessan nan fidheeti an daa'ima. አይሆን ወይ እኛ ብጉር ጨርሰን አይደለም treatment እንድናደርግ ነው። Mataan kee dread ta'e fakkaatee akkasii wal qabatee wal qabatee filaan keessan seenni sun hoo jaaludiin fakkaattee mataan kee bumaarlee fakkaate. Waan ati naa xalabde keessaa baaziliinii san jechuudha. Takkaa Vaaziliinii firee jaha mukallee dibadha naan jette. Waan ati naa xalabde san hunda keessaa habiibti an shaampoo qofatti fayyadame sammuu kaan dhaadhu siin jaabar walirra herregadhu birrii kee sii deebisa. Hojjetaa haraami fayyaa qaba. Durallee jechuu sii deebisa sii kenne. Laa rakkoo hin qabu. Ani sirraamu. Ani ka kana dhiisi. Riyaala 500 tana dhiisi. 1000 tana dhiisi. Tokko እኔ አሁን አሁንም ሲጀመር akkana deebistuu miti garuu akka galata ofirratti hin baqa galata dagattee jirtaadha. አሁን የኔ ንዴት galata ofirratti dagatte. Ahaa galata kennitee mana live irra taa'ee Faaxumaan qibaatii naa xalabde, Faaxumaan shaampoo naa xalabde, Faaxumaa akkas jedhee si himadhu barbaada akkas feetaa barati. Bakka Faaxumaan kana naa goote, Faaxuma kanaaf nama na ergite yalla. ማለት አሁን አንቺ sagalee naa sagalee naa እንትን jedhanii jiran sagalee naa erganii jiran አንቺ እንደዛ ስታወሪ እንደዛ ማይሆን ነገር ስታወሪ ማውራትም አይጠበቅብሽም። ቤታ ማውራትም አይጠበቅብሽም። ምክንያቱም ani nama tokkootitti waan si jaaladhuuf waan si kabajuuf ካልሆነ በክብር ትነ Bar ati yeroo mara jechuu ati baaliyyoo baaliyyoo suuf No, ati baaliyyoo miti kiyya adda laal intinin kiyya adda maali maqaan isaa kiyya yaan maal wannan sii godhe adda ka baaliyyoo sii godhe adda sii godhe sii godhachuu baadheen beeku vaaziliinii jaha jettee waan fuulaa jettee mataan kee direedii laal mataan matarra mataan matarraan walirra bahee jechuudha guyyaa 2 keessatti mana hidhaa bultee kaanii fuulii nyaattee garaan si goggogee waan juusii garaa si garaa goggogee si jiisu. Na dhageessu ni martuu tareemi naa gooteemi ishi hadha gizee mamara Faaxumaan kana naa goote jedhi naa himaa ooli jettu gizee. ሂርይነትን መስራት መረሳት የለበትም። ለምን አሀ መርሳት የለበትም። guyyaa mara na faarseetta okay na faarse gizee Faarsuu miti ግን hiriyinnatiin amma fakkeenyaaf namni gizee nama waa godhu nama haa faarsuufi miti. At least wanna bakka hin jiraami akka hiriyyinnaati gizee namni gastee namarrallee dhufu. Ta'e cufta bani koomentii cufuuti bani laali akka ati akkana na gootullee akka ati na asattaatu faayidaa nama amanu odoma nama amani yoo sii kafala waa si gaafadhu yaadatta taanaan sii kafala sii deebisa dalagadhee yoo dalagaa Ishi sirnaa ብርድ dheengadda ergee waan akka ብርድ ልብsi jiru fooxaa lamaan akkana bulee fi diimaa sun. Na dhageeffadhu sanani mana gatee dhufe wayin bakka dalagaa qabadhee deemaa. Ere baakkesh. Birrii mee riyaala meeqa naan jette an diimaa ka diimaa si erge buleen barbaada akka dhiiraatitti buleen ka dhiiraa tennaan lakki an bulee jaaladha naan jette bulee bittee eegas buleen ka dhiiraa tennaan piinkii barbaadan jenne. Bichaa miti bar sassibichaa miti mucaan mana moobaayilii qabu qaba wannaa sunillee hiiqaatti si bita mana bakka ችግር የለም ona duwwaa qabatteen teettu ምናምን naan jedheetii si bichaa miti kanaa bite እዚህ ጋ gana waa baay'eeyyuu kanaa bituu jedhan jechuun asitti akka namaan galatan beekne takka maqaa na balleessite Oromoon illee akka waan haguun Oromoon durallee na gargaara itti rakkadheetti ni malee namni maan na jaalattuu keessaa waan haa godhuu ጠይብ እሺ በነገራችን ላይ warri prank እየራርተን jechuun እኔ በእንደዚህ አይነት ነገር ላይ አልቀልድም። ምክንያቱም sagaleen isii እንዳለ እዚህ ውስጥ አለ። ካቴ እንትን እየተሳ ልክፈት nyaachistee haqqisiistaadha warri koo noo ችግር የለም akka kun marti dhufaan sagalee itti banuu barbaadan asirratti hin banin sagalee ልክፈታ no no fattuus na dhageeffadhu an akka durallee kana kun marti dhufu እሺ ስሚኝ፣ እንዳልከፍት ከፈለግሽ ለምን ሄደሽ ተናገርሽ? እኔ ተናገሪ አላልኩሽ። ደቅ እሺ ከወሊጎኔ ከዋናጎቴ ከወሊጎኔ ሌ ሀፉ sagalee san banuu ummata gaafadha. Gaa'is sagalee banuu no kuni marti akka dhufu